Bareedina qofaa miti. Bareeddee fua jeeta abbaa. Bar silaa ammata akka teetii tana nutumaatti wallaale malee, ifillee fayyaddee, haadha abbaa kee fayyaddee, nallee fayyaduu dandeessa. Biyya tana fidee amma yoon modeling si naqee, filimii afaan biyya kanaa bartee, filima yookaan waan adda addaa, astawaawaqa adda addaa yoo dalagde, dooraalaan sii kafalama. Biyya teenya ittiin beekan kaa ittiin beekan rakkoon. Silaa ammata akka teetii tana shanii jaha qaba fidadhe, biyya tana taa'ee nyaadhaani, atilleen faamiliin keetillee ammaanaa jara keessaniin ta'a. Sigalaa. Siigalaa bulloo koo. Nagaleera. Innaat akkasiiti ijoollee teenya gaalaan. Isinii kana isinin amanu beetaa babbaalageedha. Haasawaan amma akka dazzanaa jee haasoo jiru kana namaraa ergaaf isinin jaan, bultii na diigaa isinin jaan, isin tanuma record qabdanii duraanuu faanattoota. Share godhamu akkam? Record na godhan malee share miti yeera. Record na godhaniiti gudii jaalfaatiloo jaanii footoo tiyyatan adda ani kana jeen beeku takkanaa tana faana irra kaayan gisee taniin hanga maslaa irra katabanii. Ijoolleen teenya bar maashaallahi maal taan beektaa, amma akka YouTuber Itoophiyaa keessaa kan kijibaan akkasitti subscribe guddifatu sun የአርቲስቶችን ጉድ ማየት ትፈልጋለህ? ግብፅ ኢትዮጵያን መታች jaanii gisee bante waan biraati. Gubbaarra nama boksii wal dha'e faarra kaayanii Teedii Afroo boboksii sibbaa akkas ijoolleen teenyaas akkas eegalte amma. Yaa, akkas na rakkoon qabu nama. Faanaddoo tokko ka Abdalqaadirii micciiree gaddisa tokko as jala jira. Boo baalagee san kameessa. Dhiirti maana ergattisa? Gaddisa? Gaddisa? Dhiirti dalaga dhabdee ergatti an dhiiranna goone beekani. Eeg, ijoollee teenya keessattuu ani har'a manager tiyyaa wajjiniin wal lolee haara qaba. Akka ajaa'ibaatti. Innoo bakka dalagaatti dalagaadha na heddummeessu jira, mudhiin aan kutuu deeman ari'uufin niin ari'a. Dalagaa silaa ati irraa deemame, ani amma isiin ari'uu deema, manageruma tiyyaan bakka ati hin taatu eeboo taa'e maxxinishim jee ari'uu deema. Ni dandeessa, haaduu qabda malee hin Firii haadha faatee mee reefu maaliin isin hin jenne? Maaliin isin hin jenne? Reefu dhageessanii dhaqaa laalaa koottaa yoo jiraatte naan ja'a didhaay isinii mimu isiniin himu. No, haati maal waan haadha faatee maal balleessine si jamar waa'ee bultii. Gee bakka ani waan akkasi gad arge suni waan biraati. Mootiyyoo. Maa isin jaalaluma durii ka jedhan walii qabdan, maa akkana wal jaalattan isin? Guyyaa keessaa natti cime intala tiyya gaafa duraa abbaan akkanumaan naa laale hin beekoni, ayyaan illee amma gurbaan gahe jedhaniituma naa dhaqanii. Gaafa san gurbaa Ahmadoo tokko hiriyaa kiyyaa inni illee hin fuudhe. Anis maa namarraa hafa, biyyaa waliin maa hafa jedhee gaafa sanittuma seenee bara. Wanni guyyuma keessaa natti tole hin jettu ture intala tiyya. Banne xaama. Torga gaafasiitii kuno ijaa gurra dhabee akkasii gadhee budaa abdaa budaa nyaattee kana kuno lafarra na oofa. Naan maraayyuu amma sagalee si yoo dhagahin guyyaa kana naan maraayyu. Isin jala jirti isinam. Maa beekamaa intala tiyyaanii akka godhan irraa beekaa. Abdii Qonnee manni jaalalaa takka dubbisa. Afaan namaa illee bishaan miti akkanatti hin jaalatin, jaalala dhugaa qabdu rakkoo. TikTokii kanarraa baay'ee kan kadhatudha. Qaalii namaa comment bareedaa barreessitee garuu dhumarra naan galle, dhiifama okkee namni comment sana amma barreesse. It was great comment. Inni tap tap naan gootani ana, please, mee follow bichaa naa tolchaa meena. Warroonni moobaayilii adda addaa barbaadan na bira argachuu dandeessan. Maraatii keessa warri jirtan jechuudha. Abbaa Amiishoo. Maal jettan abbii? Sagaleen ammaa tun teetumaahii. Ijoolleen hedduu surprise ta'uu jirti yeroo ajaa'ibaa. Abba. Abbi. Galatooma, naa gale, naa gale. Intala tiyya. Abbi, amma facaasaan ga'eera, galuu ga'e, ani galuu edha, amma birraan bariite. Gudaan si nyaatti, ayyee tiyya, gudee tiyya, achuma taa'i. Achuma waan harkatti walirra kaawwadhu, mana sii binnaa. Obboleessi keellee baranaan fuudha, isallee hin fuusifta. Malee as gaashaati yaamee maal goota dubartiin silaan qotu? Abbi, isin maa achuma taa'i namaan jettan? Umriin namaan teettu, ana umrii achi na deemaa jira. Ani garee. Xiqqashoo ati xiqqashoo, intala tiyya, naas si beeka, harka kenna dadhabatte. Ishi. Xiqqashumaan carraaqee hajji sanillee takka achi deebi'uu bara. Abbaan haamidoo kunoo barana yeroo sadaffaa isaati ayyeruma tokko deeme. Isa sanillee takka beektii rabbii suni kaa dhaqeetillee sii galee kaa. Abbi, hajji isin jettanillee isin ajjisiisa. Birri Khadiijaa fa'aallee, birri Jamiilaa fa'aallee, ta Kadiirillee keessan makinatti hiyyumaan isin ajjisiisa. Kun booda birrii kiyyan haalaan balleessinaa naa kaaya. Ani bara abbii yoo nama hunda odoo na dawwalu birrii itti kenne, birriin tiya yoo tanan jirtu ka mana bakka sadii afurin manaan naa ijaarta. Ani waanuma isin naa keessaniif. Abaarsi haa buusu. Maali abaarii lillii lama? Abbaan miira keessa Namni seenee lillii lama akkamitti boqota? Follow tolchameera. Follow naa tolcha. Akka kitaaba isaa takkaa takkaan asirratti kuma isinii kana nama 500 asirra jiru kooyina xarraqqeele. Abbi, abbi, naarina. Naarina tasa nu jalaa jaartani, abbi. Noo kabajaan fadhaniinis isaan bashannansiisuuf aksanti goonee zanaa jiru. Asabee wanni kuni 500n caaluu, bullootiyya, akkanuma lola seete. Abbi, ana sanii miti, abbi, follow naa kadhadhamee uffata fa'aa gurgura, moobaayilii adda addaa fa'aa naa haadha. Lolli warra soddaa kanaan kabajaman. Mee rabbi jala kabajaan beektanii isin maal rakkoo qaba? Yoo tap tap naa gootan nama 52 yaada, namni 52n kun yoo tap tap. Ani game narraa dhiisi, bilisummaan game kana yoon taphadhe ijoollee wajjiniin wal lola. Maal inni beektaa? Nama hedduu ta'anii tap tap hin godhan, niin aaragsiisa wayin jaan. Yoo narraa yoo gameni hin jiraanne, fadhan ta'anii ilaalan, fadhan deeman, namni ni naan tap tap godhaa, ilillii lama, ilillii sadiyyuu wayii jira. Bakka dhiisa, abbii, isin akkana miira keessan walaa seeninaa, tasa nu jalaa Maal inni jaartan. beektaa? Wanni beekuu qabdu. Bilise. Gisee live kophaa tiyya seenee taa'u. Zanaa jeetiin ta'a. Gisee garuu game taphadhu akka nama Nu gana eessa dhandha yoo isin nu jalaa dhukkubsattan? Homaan taatanii bara. Eh? Homaan taatanii. Laalaa, ilmoon abbaa malee hin toltu, toltullaan toltu, abbii. أقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان فبأي آلاء. Attention keessan nu kennuun sunuu waa takkaan zanaa ittanii dhuftanii tap tap nu gootanii. Eeg, wanta kaan isinii hima. Namni gizee qixaaxa duraa zanaa jechuu qabna, beektaa, manniinis akka hoowwee minaamin. Kunneen ashannafnaami. Anaaf ibsishaan ዘና ያን ያከነተኝ ስነው አርገ ቅርቡ እስቲ ተነሱና ወዜ ደንሱልን፣ ትንሽ እጃችን እንዲ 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 እናድርግ እንላለን። Tapha duraa wazee taphachiifne beekaa, wazee san taphadhaa jennaan. Tapha duraa wazee raahaa goone, faanu godhanii, san booda taphatti aanu ni ashannafnaami. እንግዲህ ያውስ jennaan. Amma yoon isinii hime mistira kana deeyxanii himtanii fi beektaan jala. Amma silaa isiniifin hima. Bar silaa isiniifin hima bara. Amma irra guddaan keessan amanamu. Nama guddaan keessan amanamu. Nama Salaam alaikum, Jalfaa. Salaamu alaikum, Lafi. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lafeetiyya. Akkam? Akkam, soddaa, nagadaa? Nagaa. Jirtanii, waan ofii koo. Ay, waa haadhoo koo, ma bareeda. Akkamii, Nabiyaa? Nabiyaat. Fa Nabiyaat. Wayyaa. Maqaa ajaa'ibaa qabda, Nabiyaat. Salaamu alaikum. Achi jalatti hin darbe amma bakkaan hiixadhee fuudhuun kaa'e. Wanni addunyaarraa na cinqu qoloo yoo qabadhes yoo quufes dhiisuu. Eessa jirta Nabiyaat? Amiin. Eessa Dubaay jira. jirta? Du'aa si osoo ittiin geessin maa addaan kuftan. Bakka akka dhiiraatti saaladhe. No, dhiiraatti daleennee bakka silaa biyya teessan keessa dhaadattanii, biyya teessan keessa boontan, hojii manaa keenya bahachuu waan dadhabneef, obboleeyyan keenya babbareedoon kun biyya namaa dhaqanii, biyya namaa mana tokko keessa nama shanii jahaan gala'aa. Kunoo arabni kuni sareen lafa teesse ishiis mikiya haddaama ittee yaamte obboleeyyan ta'enna ay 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 ah yaa ነገር ነው የጎዳኝ። Ayaa humna dhabu wallahi. Malee Dubaay keessa. Yoo humna dhabu. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, dhalaa teenya bareedduu tan bareedduu taatee dhalatte hunda atummaa, yaa Rabbi, riskii bakka feetee fidee akaakuu isaanii keessa miidhina godhe. Warri fuungoo fuungaan deemee haa dalagu. Babbareedduun biyyuma keessa teessee haa ergattuu, boontee dhiqattee dibattee haa uffattee bareedaa haa heerumtu. Dhuga bar waan garaa nama nyaatu bar. Ijoollee teenya waan akka sanuu biyya Arabaa keessa jirranaan jennaan mooraaniin tun na cabte, because biyyi Arabaa tun abdiin qabdu, maallaqni sii namaaf walirran taa'u, umriin teessee sin eegdu. Ati har'a yoo umriin tee 21 taate, abadan ganaa umrii 21tti hin deebitu beek. Then gone, gone. Dhugaadha. Biyyi Arabaa wallahi kasaaraa lamaa bar. Baratteetti barachuu hin dandeessu. Hojjetteetti waa walirra siin taa'u. Yeroo dheeraa jiraatteef waraqaatti hin harkattu. Saniifiin dhalaa teenya bareedu gadhaabnee ji'e ji'aan takorraajii akka nurraa ta'u ta'ee akka akkaawuntitti isinii seenu isinii goona bakka babbareedduu.